Ashama kam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo televiizyinii Haraa sagantaa afaan Oromootirraa oduuwwan sa'aatii kanaaf jennee walitti qindeeffannee qabannee dhiyaannee jirra. Oduu faana kan isin faana turu ana Mahammad Toofiqii nu waliin tura. Naannoo Hararii aanaa Eraritti dhukkuba kurruusoo beelladoota tokko tokko irratti mul'atee fi talaalliin kennamaa jiraachuu pirezidaantii itti aantuun bulchiinsa mootummaa naannoo Hararii Aadde Misraa Abdallaa ibsanii. Naannichatti horsiisa loonii babal'isuudhaaf yuunivarsiitii Haramaayatii fi Jijjigaa waliin qindoominaan hojjetamaa jiraachuu Aadde Misraan ibsanii jiru. Yeroo ammaa naannichatti oomisha aannanii guddisuudhaaf gabbisa loonii babal'isuudhaaf qorannoon gaggeeffamaa jiraachuus ibsaniiru. Beeladaadhaa wajjin wal qabate hojiin bara kanatti hojjechaa jirru keessaafuu karoora yeroo dheeraadhaaf nu milkaa'een synchronization jalqabnee jirra oomisha aannanii guddisuudhaaf jechuudha. Kanaas akkuma beekamu aanaa irratti bara kana kan jalqabne jechuudha. Hojii kana hojjechuudhaaf qaamota dhimmi ilaallatu hunda wajjin wal marii baay'ee gaggeessinee jirra. University wajjin University Haramaayatii fi Jijjigaatii wajjin wal quunnamuudhaan hojiilee bal'aadha kan hojjechaa jirru jechuudha. Amma deeggarsa Universitiin Jijjigaa nu godheen yeroo ammaan tana hojii synchronization jalqabnee jirra jechuudha. Dhukkubni kurruusoo jedhamee waamamu aanaa Eraritti beelladoota tokko tokko irratti mul'ate akka hin babal'annee fi aanaa Erarii fi Soofiitti hordoffiin taasifamaa fi jiraachuus dubbatanii jiru. Talaalliin immoo yeroo yeroodhaan kennamuu danda'uudha qaba. Beeladaalee kanatti wallaansi isaaniif godhamuu qaba. Kanaafis kiliinikootniif cuccufamanii turanilleen banamanii gara hojiitti akka galan dhiheessiileen barbaachisaa ta'e yeroodhaan akka dhihaatu godhamee jira. Yeroo yeroon kanallee qorachaatti kan deemaa jirru jechuudha. Amma immoo talaallii kana dhukkuba kana dandamachiisuudhaaf beeladaawwan kana tursiisuu danda'uudhaaf talaalliin kun godhamaa jira jechuudha. Gara fuula duraattis kun jiraachuu mala cimsineetuma talaallii kana kennuudhaan fayyaa beeladaa kana eeguutu barbaachisa jechuudha. Dargaggoonni horsiisa loonii qurxummii fi lukkuu irratti hirmaatanii fayyadamoo akka ta'anii fi hojjetamaa jiraachuus Aadde Misraan dabalanii ibsanii jiru. Inni kaan immoo qurxummiidha wajjin wal qabateeti keessaaf waan dirree xiyyaaraa keessatti muuxannoon kun yeroo duraanii jalqabamee ture. Baankii bishaanii qabnu keessaa haga parsantaa 10 kan ga'u qofaatitu yeroo duraanii oomisha qurxummii kanaan kavar tahee ture jechuudha. Hojii bonaa kana keessatti garuu kan irrattis xiyyeeffannee akka hojjetamu godhame yeroo ammaan tanaa cuuciilee kana babal'isaa jirra jechuudha. Gara fuula duraattis cimsineetti deemna. Inni kan oomisha lukkuudhaaf wajjin wal qabatee carraa hojii dubartootaa fi dargaggeessaaf uumuudhaaf kan itti deemamaa jiru jechuudha. Kan irrattis bal'inaan yeroo ammaan tana hojjetamaa jira jechuudha. Bu'aa qabeessummaa horsiisa loonii mirkaneessuudhaaf fi sanyii loonii fooyyessuudhaaf fayyaa isaanii irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jira jedhan pirezidaantii itti aantuun bulchiinsa mootummaa naannoo Hararii Aadde Misraa Abdallaan. Faamii Ziyaadiitu gabaase. Gaafa gareen shoror keessaa abbootii aangoorra turetti amantii waliin ta'uudhaan aangoo isaa dheereffachaa garichi kan ture ta'uu abbootiin amantaa himanii jiru. Dhaabbileen amantaa dhaloota dhimma nageenyaa tokkummaaf jaalala biyya barsiisuu akka qaban dhaamamee jira. Gabaasaa Heenuu Girmaa Imaa Jabdii bal'inaan dhiyeessa. Pirezidaantiin mana marii olaanaa dhimmoota Islaamummaa naannoo Hararii Sheek Toofiq Abdallaa Muusaatii fi Bataskaan Ortodoksii Itoophiyaatti hojii gaggeessan lallaba biyyoo Harargee Bahaa Malaaka Gannat Qasiis Nigaatuu Dassaalany turtii eejansii sabquunnamtii Hararii waliin qabaatan irratti shororkeessituun Abuut baroota aangoorra turte keessa garaagarummaa amantii fi siyaasaa madda walitti bu'iinsaa godhuun qoqqoodiinsaan uummanni akka tokkummaa hin qabaanne irratti hojjechuun lubbuu fi leeccalloo meeqa balleessaa turte jechuun yaadatan. Kunis hanqatee dhiibbaa uummataatiin erga aangoorraa qaarfamtee booda biyya bittinsuudhaaf dabballee keessaa fi alaatii waliin qindooytee hojii godhattee itti jirtii jaan abboottiin amantaa kunneen. ጁንታው አካሄዱና ምኑ ያው የራሱን የበላይነት ለማድረግ ነው ሁልጊዜ የሚጥረው። Juuntaan sirna saboota gargar qooduu fi uummannis mirga isaa akka hin gaafanne godhu hordofaa ture. Kuni isaan hanqateeti ammallee biyya jeequun biyyi akka nagaan argannee fi dinagdeenis akka hin guddanne godhuun ilma namaa ajjeesuu fi waan ijaarame diigaa jirti. Madaa bara kaaniitu osoo hin fayyiin daran nu madeessaa jirti. ሳንድን እንደገና ሌላ ቁስል እየፈጠረብን ነው ያለው። 27 ዓመቱ ጊዜ ውስጥ ያለው ትውልዱ ራሱ
Baroota 27 keessa dhaloonni amantiirraa kan itti fagaatan sabaa fi sablammoota jaalalaan wajjin jiraachaa turan amantiin gargar qooduun baroota hedduuf irratti hojjetan. ለብዙ ዓመታት ቆይተን ነበረ። Barsiifanni amantii Islaamaatis ta'e kan amantii Kiristaanaa wal kabajaa, jaalalaa fi nageenya akkasuma wajji jireenya barsiisuu malee sabaa fi amantii wal qoqqooduu waan jedhan amantiin barsiiftuun jirtuu ja'an. እኛ ሃይማኖት እስልምና ሃይማኖት ሁል ጊዜ ሰላምን ነው የሚያውጀው የህዝብን አንድነት የሰው እኩልነት Amantiin Islaamaa nagaa tokkummaa fi walqixxummaa barsiisa. Nuyis kanuma barsiifna. Amantiin walqooduun sabaan walqooduun akka walitti hin buune barsiifna. Amantiin keenya tokkummaa biyyaa fi sabaa labsa. አብሮ እንዲያውጁ የሚያዝ ነው ሃይማኖታችን። ከእምነት ተቋማቱ ተከፋፈሉ ወይም አንተ ገሌን የሚል አስተምሮም ትእዛዝም የለም። Amantii jidduu qoqqoodinsa wanti jedhamu hin jiru. Quraannis ta'e macaafni qulqulluun wanti barsiisan nagaan wal kabajuun wal danda'anii jiraachuudha. Saboota jidduu qoqqoodaminsi akka jiraatu hin gorsanii. Hordoftoota amantii Islaamaa Ortodoksii hedduun saboota garagaraati. Amantiilee biroo keessas saboota garagaraatu jira. Akka isaan wajjin hin jiraanne kan godhan namoota dhuunfaa faayidaa isaaniitiif jecha. እንዲህ ብሎ የሚያስተምርም የለም። Shororkeessituun Abuut bara bulchiinsa isiitirraa ummata biyyaa amantii fi sabaan gargar footee walitti bu'iinsa jidduutti habaqaaluuf waa baay'ee hojjechaa turtus nuyi abbootiin amantii hordoftoota keenya waa'ee biyyoomaa tokkummaa nageenyaa fi jaalalaati barsiisaa jirra ja'an. ራሳችንን ጥረት እያደረግን እንዲያለ ነገር ውስጥ እንዳይገቡ ልጆቻችንም ሆነ ህዝቦቻችን ምዕመናን Ijoolleen keenyaa fi hordoftoonni dhaabbilee amantaa keenyaa kaayyoo kana keessa akka hin deemne barumsa kennaa jirra. እያስተማርንበት እንገኛለን። እንደ ሃይማኖት ተቋማት ሁል ጊዜ ያው ከመጀመሪያም ጀምሮ ስለ አንድነትና ሰላም ነው የምናውጀው። Akka dhaabbilee amantiitti yeroo hunda barsiisaa jirra. Dargaggootaa fi sabaa sablammoonnis ilmaan biyya tokko waan ta'aniif waa'ee jaalalaa fi tokkummaa biyyaa barsiisuu cimnee itti jirra. Lammiilee buqqaafamanii fi dhaabbilee amantaa sababa lola kanaan manca'an gargaaruuf deeggarsa walitti qabaa akka jiranillee ibsanii jiru. Itiyoophiyaan eeggattummaa biyya alaarraa baatee wabii nyaataatiin akka of dandeessuu fi roga qonnaatii fi xiyyeeffannoon kennamee hojjetamuu akka qabu ibsame. Naannoo Hararii aanaa Soofii Araddaa Qileetti kuduraa garaagaraa jallisiidhaan akka misoomaa jiru ibsamee jira. Hamzaa Yusuf dhimma kanarratti gabaasa qindeeffatee qaba akka itti aanu deeysa. Biyyi teenya imala badhaadhinaa jalqabdee milkeessuuf dursa kennuun deeggarsa biyya alaa jalaa ba'uuf qonna irratti xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabuun ibsama. Qonnaan bultoonni rooba eeggatanii yeroo tokko qofa oomishuu osoo hin taane jallisii fayyadamuun yeroo lamaa fi sunii ol oomishuu akka qabanis kallattiin kaa'amee irratti hojjetamaa jira. Naannoo Hararii aanaa Soofii Araddaa Qileetti qonnaan bultoonni duraan jimaa fi midhaan garaagaraa oomishaa turan misooma jallisii fayyadamuun yeroo bonaatti kuduraalee garaagaraa oomishaa jiru. Qonnaan bultoonni shunkurtaa onkuran dargaggootaa fi hooggansa aanaa waliin ta'uun dhaabaniiti jiru. Dhaabbii shunkurtaa kanarratti kan hirmaatan bulchaan aanaa Soofii obbo Jamal Ahmad biyyattiin deeggartummaa jalaa akka baatu hojiin bal'aan hojjetamaa jiraachuu eeruun aanaa Soofiittis kallattii biyyattiin keessee kana lafa qabsiisuuf misooma jallisii yeroo bonaa irratti hojjetamaa jiraachuu ibsan. Akka waliigalaatti hiyyummaa keessaaf bahuudhaaf sochii adda addaatti godhaa jirra. Aanaa keenyaatti keessaa hojii bonaa wajjin wal qabsiisee hojiin bonaa araddaa torban qabnu keessa Araddaa Qilee keessatti bal'inaan kan hojjechaa jiru. Sababni isaatis bishaan asitti waan argamaniif jecha qonnaan bulaan asitti yoo hojii bonaa tana keessa shunkurtaa waan akka qaccee kurumbaadhaa fi timaatim kana yoo oomishe bu'aa qabeessa ta'a jenneeti. Kun wanni guddaan xiyyeeffannaan kana godhameef irdaataa biyya alaatii galu hin eeggannu jechuudhaan Amerikaan nu koloneeffachuudhaaf waan barbaadaa jirtu jecha koloniisisan jalaa bahuu fi kadhattummaa jalaa bahuudhaaf asitti oomishinee naannoo teenyaafillee hiruudhaaf kan nuti qophiitti jirru. Qophii tana keessatti seektara adda addaatti hirmaachisaa jirra. Yeroo boqonnaa isaaniitti keessaa kan akka qonnaa, warra barnootaa, warra fayyaa, ogeessota qabnu hundaa'u jechuudha. Yeroo boqonnaa isaanii dhufanii udduu takkallee taatu akka gadhaaban nuti kan kallattii kanneen itti deemaa jirru. Akkuma argitanitti anis asitti guyyaa 3 wal jalaarra dhufeetiin jira kanuma dhaabuudhaaf jechuudha. Hoogganaa waajjira qonnaa aanaa Soofii obbo Nasraddiin Ahmad gama isaaniitiin
aanichatti bara kana lafa hektaara 1,760 misoomsuuf karoorfatanii hojjechaa jiraachuu ibsuun yeroo ammaattis araddaa qilee keessatti dursi kennamee misooma jallisii yeroo bonaatiin kuduraaleen garaagaraa oomishamaa jiraachuu ibsan. Haala yeroo biyya keenyaatiin wal qabatee qonnaan bultoota maatii namoota dulara jiraniitii fi qonnaan bultoota harka qalleeyyii ta'aniif dargaggoonni tola ooltotaa fi hooggantoonni aanichaa deeggarsa garaagaraa taasisaa jiraachuus ibsaniitii jiru. Waliigalata aanaa keenyatti lafa hektaara 1,760 oliitu oomishuudhaaf baran misoomsuudhaaf karoorfannee jira. Kana keessa araddaa qilee keessatti ammaan tan tuula onkura dabarsuudhaatu gaggeeffamaa jira jechuudha. Kana jechuun arraan tala qofa otoo hin ta'in torbaa kana guutuu qaamaalee adda adda asirratti akka hirmaatan qonnaan bulaa harka qalleeyyii gargaaruudhaaf asirratti argamanii hojjechaa jiran. Keessattuu arraan tana dura bu'oota mana barnoota akka aanaatti jiran san isaan kana asitti hirmaachifne hojii tola ooltummaa hojjechaa jiran jechuudha. Akka waliigalatti hojii misooma bonaa kana yeroo ilaallu araddaa torbanitu barana keessattuu qilee irratti lafti takkallee akka qarxaan baane xiyyeeffannaa addaatti kennine waajjira misooma qonnaallee gargaarsa dhiyeessiidhaan nu cinaa dhaabbatee nullee qonnaan bula leenjii kannaa yeroodhaan hordofaa hojjeta misooma qonnaas asitti ramadamee halkanii guyyaa qonnaan bula cinaa dhaabbatee ogummaasaa gargaaraa jira jechuudha. Keessattuu jallisii alatti qonni keenya roobarraa kanarree al tokko oomishan waggaatti kana jijjiiruudhaaf nutis yoo xiqqaate amatatti taraa lama akka oomishan deemaa jira jechuudha. Kana keessaas akka araddaa qileetti adda waraana warri bobbeessin jira. Isaan kan oomisha isaanii ilmaan isaanii deeggaruu irrattis hojii bal'aan dalagamaa jira. Oomisha isaaniillee guuzaa bu'aafnee tumnee galchinee jira jechuudha. Qonnaan bultoonni deeggarsi taasifameef gama isaaniitiin deeggarsa isaaniif taasifameef galata dhiyeessuun yeroo itti aanutti cimanii hojjechuuf akka danda'an rakkoon beenzinaan waliin wal qabatee isaan mudachaa jiru akka irraa furamu gaafatan. Gammachuu ajaa'ibaa namaa torbaan kana cufa nu gargaaru jiran. Nuti maal qabanne? Rabbiin kan mootummaa keenya gubbaa hanga jalaatti tolche nutillee nu haa tolchu. Amma waan taraa takka maallaqa illee liqiin ulaala gizeedhaaf kana maallaqa harkaan qabnu jenne wanti duraan qopheeffannes akka malee nu duraa taate harki mucaate harki nu qallate. Saniif akka dandeenyu isin gargaarra jettee hojjetoonni mootummaadhaa di'een cufti ilaa hanga bulchiinsaati irraa hanga di'ee gaba jalaatitti nu gargaaran jechuudha. Rakkoon banziyaatis dheenu ifi waraabbachuu hunel maallaquma keenyaan yoo illee wayya. Maallaquma keenyaan hunel ummanni hojjetoonni mootummaa kun nu wajji rakkataniiti guyyaa dalagaa dhabanii waan kana baay'ata mootummaa shanyii fi cufaasi baafne jedhanii rakkoo meeqaan nu waraabaa jiran. Biizoo tokko lamaan nu fidan biizoo tokko lamaan. Lafa kana biizoon tokkoo fi lamamaan godhu beela hanga biizoo 12 yoo faqaas akkatti biizoo 12 nu gaafatti. Ammoo inni nu barbaachisu irraa mata dureen dura banziilee jechuudha. Banzila kana ammoo inni kun yoo banzila kana dhabne amma dheengadda fidanii dhufne jechuudha. Dheengadda isaanii nu baasee jechuudha raqaadhaan. Waan kanaaf ammoo banzila kana amma bakka tanarraa asitti dabarsu jirra. Yoo banzila kana dhabne amma wanti tun asitti nurraa baduu malchiisaa jechuudha. Ogeessi qonnaa Aradichaa gama isaaniiti. Qonnaan bultootaaf sanyii dhiyeessuu dabalatee deeggarsa garaagaraa taasisaa jiraachuu eeruun kun ta'us xaa'oo waliin wal qabatee hanqinni dhiyeessii waan jiruuf kan irratti xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabu eeranii jiru. Shunkurtaa hinaa lama qallaafuu fi siivaan kajaa'amu pirojektii kaalmiinis baajeta madabanyaadhaanis biiroon qonnaa shanyii kana qonnaan bulaan shanyiin kabituu jechuu danda'u ni bitata kabitachuu hin dandeenyeef immoo shanyii biiroo qonnaa waan dhiheessarraa kan ka'e rakkoo shanyii takka illee hin qabne akkuma ilaaltan kanatti amma naannoo kana madaba 82 unkura shunkurtaa kilaastara shunkurtaati sanii akkuma ilaaltan sanitti deeggarsi biiroo qonnaarraa shanyiinii fi dawaan karaa barbaachisaa ta'een biiroo qonnarraa dhiyaachuu jira. Hangaamaa rakkoo shanyii fi rakkoo dawaa hin qabnu garuu madaabaraa hojii wal qabate xiqqoo rakkachaa jireenya waanuma qonnaan bulaan kaasee siree buusa dhageessanii jirtanii madaabaraa hojii wal qabate amma duraas kaafnee turre akka naannoollee marii gaggeessinii turre yuuniyeenii naannoo keenya karaa kanaan jabaate qonnaan bulaaf madaabaraa kana dhiyeenyaan dhiyeessuu hin dandeenye kanallee nutis akka rakkootti amma duraas kaafnee jira. Isinillee kana xiyyeeffannaa itti kennitanii akka naannoottis xiyyeeffannaa itti kenname madaabaraa kana dhiyeenyaan amma baabbilee fi awwataay dhaqanii qonnaan bulaa madaabaraa
bitachaa jira. Rakkoo benziinaa wal qabatee qonnaan bultoonni kaasan ilaalchisee bulchaan aanaa Soofii obbo Jamal Ahmad kanaan dura qonnaan bultoonni benziinaa akka argatan kallattiin mootummaa naannichaa kaa'ee jiraatus ammallee ta'u iddoo raabsaa boba'aatti qonnaan bultoota qixa sirriitiin keessummeessuun waan hin jirreef rakkoo kana furuuf qaama dhimmi ilaalatu waliin ta'uun irratti hojjetamaa jiraachuu ibsanii jiru. Rakkoo benziilaa wajjin wal qabatee piroosesii hedduutu ture duraanii suduudaan itti aantuun pirezidaantiidha hooggantuun biiroo qonnaa walii qabdee kallattii kannitee jirti akkaataa isaan barbaachisutti akka dhiyaatutti kan kallattiin sun kenname bifa saniin ammoo namni keenya keessummeeffamaa hin jiru magaalaa keessatti hedduu dararamaa jira waan taateef jecha kun ammallee qaama barbaachisu wajjin haasofnee xiyyeeffannaa itti kennuu barbaachisa. As akkuma argitu kan amma benziila fixatee dhaabe motorri kun benziilli yoo jiraachuu baate oomishni kun asitti gammoojjii waan taateef jecha galma ga'uu hin danda'amu. Jirkaana tokko qofa osoo hin ta'in akkaataa isaan oomisha isaanii itti bishaan barbaachisuuf irratti hundaa'ee caasaan araddaadhaa barreessitee suduudaan biiroo daldalaatti geessitee gara nooka akka barreeffamuuf karaa maaddee akka barreeffamuuf ajajni kennamee jira waan taateef jecha akkuma biyyattiittu xiqqoo nadaajii wajjin wal qabsiisee boba'aan hanqina guddaa qaba waan taateef jecha wal dandeessisaa deemuun barbaachisaadha. Namoonni ammoo nuti kana barreessinuuf daldalaa osoo hin ta'in qonnaan bulaa biqiltuu qofaaf barbaadu waan ta'eef jecha qaamni barbaachisulleen kana beekanii sirriitti qonnaan bulaadhaaf dursa akka kennuu qaban dhaamsa kiyya isaanii dabarsuu barbaada. Qonnaan bultoonni rakkoo deeggarsa qamadiitiin wal qabatee biyyoonni dhihaa dhiibbaa biyyattii irratti geessaa jiran hubachuudhaan biyyattiin midhaan nyaataatiin akka of dandeessu ciminaan hojjechuu akka qaban hooggantoonni aanichaa kan dhaaman. Rakkoo ciccituu ifaatiin bishaan uummataa fi raabsamuu qabu keessaa dhibbeentaa 50 qofa hawaasa biraan gahu abbaan taayitaa bishaaniif dhangala'oo naannoo Hararii beeksiseera. Rakkoo ifaatiin ujummoo sarara bishaan irratti miidhaageen baasiidhaa fi saaxilamuus abbaan taayitichaa addeessee jira. Gabaasa Wandimuu Addunyaa Hamzaa Yusuf bal'inaan dhiyeessa. To'attoota buufata bishaanii dhangaggoo Direedawaa kan abbaa taayitaa bishaanii fi dhangala'oo naannoo Hararii kan ta'an Eliyaas Alee fi Akram Mustafaa akka ibsanitti buufatichatti adda kukutamuun humna elektirikii irra deddeebi'uun uumamaa jiru bishaan uummataaf qixa sirriitiin akka hin dhaqqabsiisne godhaa jiraachuu bira dabree meeshaaleen sharafa alaatiin biyya alaatii galan akka badan taasisaa jira jedhan. Bishaan hasallisoo irraa gara Hararitti kan dhufu fageenya kiiloomeetira 72 qaxxaamuruun buufatoota bishaanii lama keessatti mootoraan dhiibamuudhaani. Kukutamuun humna elektirikii bishaan uummataaf ga'uu qabu dhibbeentaa 50 akka gadi xiqqaatu taasisu abbaa taayitaa bishaanii fi dhangala'oo naannoo Hararitti qindeessaa to'annoo fi teeknikaa kan ta'an obbo Aadil Bakrii ibsuun kun dhaabbatichi galiin akka of hin dandeenye taasisaa jiraachuu ibsanii jiru. Abbaa taayitichaatti qindeessaan waajjira Direedawaa obbo Bushraa Mahammad gama isaaniitiin bishaanichi qixa sirriitiin uummata biraa akka hin dhaqqabne rakkoon ifaa gufuu guddaa ta'uu eeruun kana furuuf mootummaan naannichaa tattaaffii garaagaraa taasisuus waggaa dabre keessatti qofa sababa kukkutamuu elektirikiitiin paampiin bishaanii 16 gubachuu ibsanii jiru. Yeroo tokko ifaan yoo badu irra deebiin buufaticha hojii jalqabsiisuuf yeroo kan fudhatu ta'uu kan eeran qindeessaan to'annoo teeknikaa obbo Aadil irra deddeebiin elektirikiin wayita badutti buufata bishaanichaa gara hojiitti deebisuuf yeroon fudhatus diilasuma dheerata jedhan. Dhimmicha irratti tajaajila humna ibsaa damee Direedawaa gaafachuuf tattaaffiin taasifne hin milkooyne. Egaan daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo televezyiinii Harar sagantaa afaan Oromoo irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf jennee isin biraan ga'uudhaaf filanne kanneen mongaammaatti hordoftanii oduu faanaan Mahammad Tawfiqiitu isin faana ture waan nu daawwattaniif galatoomaadha. Sagantaan keenya immoo televezyiinii Harar irraa isin bira ga'uu itti fufaa daawwadhaa. Nagaatti.